Kunii fi Quraanni Beeytal Maqdis jiru tokko moo adda adda? Dhuguman baanaa bar. Quraanni kunii fi Quraanni Makka jiru, Madiinaa Nabii keenyaa jiru sallallahu alaihi wasallam tokko moo adda adda? Quraanni Itoophiyaa jiruu fi ka Keeniyaa jiru tokko moo adda adda? Tokkichuma. Allahu Akbar. Rabbiin warri Makkaa fi Beeytal Maqdis jiru itti amanuu fi Rabbiin nuti amma Masgiida Mi'eessoo teenyee itti amannu kun tokko moo adda adda? Tokko. Nabiyyiin nuti itti amannu sallallahu aleyhi wa sallam duniyaan tun guutuun namni laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah namni ju'u itti amanu nabiyyii tokko moo lama? Qiblaan kun ee miskiina wallahi. Mee masgiiduma fedhe Itoophiyaa keessa ka qiblaan isaa akkana deemu yooaa akkana deemu yooaa akkana deemu takkaa agartee? Qiblaa tokko qabna moo lama? Tokkicha. Salaanni Jum'aa ka asi salaatuu jirru Mi'eessoo Masgiidul eenyu jedhaniin kana? Masgiidun Nuuritti amma Jum'aa dhaabbannu kun Jum'aan kunii fi Jum'aan Ameerikaa jiruu fi Australia jiru tokko moo lama? Ee miskiina. Arkaanni Islaamaa Islaamni arkaanni Islaamaa shanii tana nuu daa'imaa qaraatee mi ati? Arkaanni Islaamaa torba nama jiru takka dhageesse. Dhuguma baanaa beeke ati? Fakkeessuun barbaadu beeke. Dhuguma si jechuu jira. Arkaanni Islaamaa 27 nama jiru takka dhageesse? Dhageesse. Izan eessa rakkoon jirti duuba? Wanni jabaarree kana wanni yoo irratti wal dhaban wal dhaanuun taane Qur'aanni kun Qur'aanaa miti namni jiru yoo nu keessa jiraate. Akkanaa beeki, dubbii jabaan asii beeki. Ma sii galaa? Wanni wal dhaanuu isaa nama dhibu. Qur'aanni kun Qur'aanaa miti. Nabi Muhammad ergaa Rabbiitii miti sallallahu aleyhi wasallam. Ma sii galee? Qiblaan kun qiblaa miti. Qiblaan gamana. Arkaanni Islaamaa ka isin lakkooytan kun sirrii miti. Yoo namni jiru as keeysa jiraate kuni akka itti wal'aanan hin qabu, hedduu rakkisaadha. Wal dhaba jechuunis kana ammas. Wal dhabbii bu'uraa ta namni Rabbirra wal dhabe, Nabirra wal dhabe, Qur'aanarra wal dhabe, arkaana Islaamarra wal dhabeetu wal dhabbii wal'aanuu hin taane. Ma sii galaa? Amma kana namni Islaama ta'e waan an amma lakkaawu kana namni moromu ni jiraa? Maal jettan? Bara anaan hin jiinaa, dhuguman baanaa beekan. Miskiina. Oduma yoon amma akkana lakkaawaa deeme waan irra wal dhabneetu dhabamaa beeka. Ni dhabamtii beeka. Yoo waan xiqqaate taakka lama sadii taati. Waa sadii jecha, waa lamaa jecha waan guddaa kana diiguun ni ta'a? Akkana bara. Gizee waa laalu ija gatiitiin waa laaluu barbaachisa. Ija gatiitiin, ija miizaanatiin waa laaluu barbaachisa. Namni nuti isa wajji walii galuun nutti ulfaatu yoo jiraate, nama Rabbitti hin amanne, nama Qur'aanatti hin amanne, nama Nabi Muhammaditti hin amanne, ka qiblaa kanatti hin amanne, salaata nuti amma salaannu kanatti hin amanne yoo ta'e, Kuni akki nuti itti walii gallu nama rakkisuutu mala. Nabiin akki je'an sallallahu aleyhi wa sallam, Man sallaa salaatanaa wastaqbala qiblatanaa wa akala dhabiihatanaa fadhaalika almuslimu alladhii lahu dhimmatullaahi wa dhimmatu rasuulihi je'an sallallahu aleyhi wa sallam. Guyyaa iidaa ture guyyaan kun. Namni salaata nuti amma salaannu kana nu wajji salaate. Salaata kana salaate. Wastaqbala qiblatanaa, qiblaa nuti itti fuula deebinutti deebi'ee salaate. Wa akala zabiihatanaa, waan nuti gorraane nyaate. Sani muslimni ahdii Rabbiitii fi ahdii Rasuulaa keessa jiru jedhan Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Allahu Akbar. Irra sii galaa? Isiniif galaamii waan an ji'u kun amma? Fadhaalika almuslimu alladhi, yoo abbaan harka fiitin uf baase malee jaarmaya nabiin itti jaare kana keessaa nami nama baasuu hin danda'u. Yoo abbaan ufii uf baase. Ani gaafa dur ijoollee wanni kafaraniin qowli fi fi'lii jedhanii hin jiru, namni tawhiida san beeku manguddoon dhiroo hin jirti, dhiroo jirti jee odoo har'a silaa badhaasa kennaaf, manguddoon bakka san naa qaraatu silaa jiraatte. Wanni kafaraniin qowli fi fi'lii jedhanii anaa loon eegu tawhiida qarayan. Muno carcarka wanni kana Gumbii Bordoddee kanaan akkana ol dabranii, Calalaqaa kanaan keessa ol dabranii, ganda Hoofii jedhan tokko jira. Ganda warra Leencoo jedhanii. Ganda sani dhaladhe ani. Homaa beekaa, homaa isin hin fayyadu. Homallee isin hin godhu. Toohida san achi qarayan. Anaa loon eegu. Wanni kafaraniin qowli fi fi'li jechuun jechaa fi hujiin kafarte. Jechaa fi hujiin namaa sii hojjata moo sii hojjata? Sii hojjata. Namni as keessaa uf baasu abbaatu uf baasa malee namni biroo si baasuu hin danda'u. Jecha keeti fi hujii teettu si baasa. Wanni kafaraniin qowli fi fi'li.